Ammuma aakhiru zamaan nu laayixan malee takkaa dubri keenya amata 15 biran dabarree bara heerumuuf. Mee mee taarika qoradhu mee. Dirqitti lolanii cafaqanii namni amma 13 fi 12 fuudhuu deema. Boo daba godhaa jedhanii dirqitti. Deemaa gaafadhaa. Dubri akka sangootaa kun takkaa hawaasa keenya keessa mul'atee hin beeku bara. Akka hormatti namni akkuma gabbatee yaa'u. A'uuzu billaahi mina shaytaan. Dhuguma bara. Toora ama 20 umriin ol deemnan dubri aduun isaa zawaal ture. Namni fuudhu jiru. Gaafa nan ijoollee irraa kaase. Warri dubri ama 30 mana ficcisiisuu jira. Booda gaa kun laalaniitu ofirraa fala tokko hin qabne nama tokko ni haa godhaniif. Isiitu fuudha kun dhuga baanan dhugaa isaati. Namtichi san ni fuudhanii fidanii shaanxuma qofa harka qabatee dhufee guyyaa xiqqoo dubbiin akkana qir jette shaanxaa isaa fuularra kaayaniif. Eegalee shaanxaa fuularra kaayaniif hin jedhe. Yoo ruuhiin si keessa jiraattee fuudha akkasii fuudhurra Sayyid Abdalla gadi jedhu. Fuudhuma mana nama dhufanii heeruma yoo fuudhu sii dhumatte beeku. Sii dhumatte. Dalagii fuudhi maal abbaa keetiitiif dhalattee hoo duraanuu. Wanni ganda keessa deddeemtee dulloota nikaa godhattuuf maali ati? Kuni fuudhee hun janiini bar nikaa godhatee janiini bar. Fuudhee hun jennuun nuti bar hawaasa keenya nikaa godhatee janii bar. Akkasii inni ishee maamul nikaa godhatee jennaan malee fuudhee hun jennu nuti. Ganda keessa deemtanii waan gartan nikaan godhinaa. Dalagadhaa deemaa. Dalagaa fuudhaa. Boru guyyaa tokko akii namni shaanxaa kanuma fuularra taa'uu dhuftee ka gaafa duraati dhuftee jira. Hoggaati hulaa dhodhoyte hunoo laa shaanxaan kee achi jiraa siin jedhan. Ee miskiina wallaahi wallaahi waraabeessi mataan fedhu jedhan waraabeessi. Deegi namni fuudhallee jaalate bakka agartetti kuftee kabajaa of hin balleessin. Namni.